Ashamaar kafuun akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota FIB irraa oduu kanaaf qindeeffannee simbiraan geenya oduu wajjinis an Sabboontu Ahmadi. Haleellaan saayibarii hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa dhaabbilee faayinaansii irratti aggaamame fashalaa'uu bulchiinsi tajaajila nageenya odeeffannoo beeksiseeti jira. Humnoonni keessaa fi alaa waan gaarii arguu hin feene deeggaran hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa irratti bifa qindaa'een waraana saayibarii bananii turu Daayirektarri olaanaan bulchiinsa tajaajila nageenya odeeffannoo Dr. Shumataa Gizaaw ibsaniiru. Haleellaawwan kunniin miidhaa osoo hin qaqqabsiisin qolachuu danda'amuunis ibsameeti jira. Haaluma wal fakkaatuun dhaabbileen faayinaansii gurguddoon Itoophiyaa irratti haleellaa saayibarii aggaamame deeggarsa ogeeyyiin fashalaa'uunis eerameera. Dhaabbanni biyyoota nagaa fi guddina Itoophiyaa hin barbaanneen deeggaramu ijaarsa hidha haaromsa guddicha gufachiisuudhaaf Black Pyramid jedhamee waamamuun waraana saayibarii banuu isaaniis himaniiru. Keessattuu dhaabbileen faayinaansii itti fayyadamanii fi koompiyuuterota 37 waliin walitti hidhaman irratti haleellaa saayibarii raawwachuudhaan hidha haaromsaa gufachiisuudhaaf yaaluu isaaniis dubbataniiru. Haleellaawwan kunniin hordoffii cimaa bulchiinsa tajaajila nageenya odeeffannoo taasiseen miidhaan tokkoyyuu osoo hin qaqqabin qolatamuun isaatis himameeti jira. Ayyaana Eid al-Fitrii Finfinnee irratti hokkara uumameen booda dargaggoonni daa'imman baatii 10 dabalatee ijoollee 150 caalan maatitti deebisaniiti jiru. Salaata ayyaana Iidaa caamsaa 2 bara 2022 Finfinneetti gaggeeffame irratti hokkara uumameen maatiin ijoollee irraa adda bahanii turan sochii dargaggoonni taasisaniin maatiin ijoollee isaanii arkachuu dandahaniiti jiru. Suuraa daa'imman isaan bira jiranii fi bilbila feesbuukii gubbaa qooduun daa'imman 100 ol maatii isaanii waliin walitti fiduu dargaggoonni kunniin himaniiti jiru. Guyyaa wiixataa lakkoofsa maatii akkasumas daa'imman badanii argaman feesbuukii fi tiwutara gubbaa qoodanii turan. Daa'imman maatiirraa adda bahan masjiida Tabaarak yookaan Meeksikoo Jarman masgiida jedhamu. Masgiida naannoo filawaa argamu akkasumas buufata poolisii Dambalitti akka turan himameeti jira. Erga rakkoon dhalatee booda masjiidota geessuudhaan daa'imman 120 haga 150 maatii waliin walitti fiduu dargaggoon tokko himeeti jira. Mootummaan federaalaa namoota 76 kanneen adda durummaadhaan hokkaraa fi jeequmsa sirna salaata Finfinnee irratti hirmaatan to'annaa jala oolchuu isaatis beeksiseeti jira. Gama biraatiin ammoo bulchiinsi magaalaa Finfinnee fi naannolee Oromiyaa Amaaraa qaamolee amantaa dahoo godhachuudhaan jeequmsaa fi hokkara uuman hin obsinuu fi ja'aniiti jiru. Koongireesiin Federaalaa Oromoo ibsa dilbata darbe baaseen haleellaa waraana Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiruun lammiileen nagaa ajjeefamuu beeksiseeti jira. Dabalatasaa Abboomaa Qaasootu qindeesse. Koongireesiin Federaalaa Oromoodhaa ibsa dilbata darbe baaseen haleellaa waraana Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiruun lammiileen nagaa ajjeefamus dubbateetii jira. Humnootiin mootummaadhaan kaayyoo waraanaa adda bilisummaa Oromoodhaan maqaan ABO shanii jedhanii moggaasuudhaan balleessuudhaaf tooftaa qurxummii kiyyeessuu fi galaana gogsuu jedhuun duula jabaa ija addunyaa jalaa dhokfamee kutaalee Oromiyaa fi kutaalee biyyattii adda addaa keessatti bal'inaan gaggeeffamaa jira jedha ibsi KFO'dha. Keessattuu godinaalee Wallaggaa Afran, Shawaa Lixaa, Shawaa Kaabaa, Shawaa Bahaa, Arsii Lixaa, Gujii Lixaa fi godina Booranaa akkasumas naannoo Amaaraa keessatti ammoo bulchiinsa godina saba Oromiyaa fi naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkalii fi naannoo isaa keessatti manneen gubuu fi qabeenya barbadeessuudhaan ilmi kee miseensa ABO shanii waan ta'eef bakka jiruu fidi jechuudhaan haadhaa fi abbaa dararuudhaan yoo hammaatis ajjeesuudhaan gocha fardii uummata keenya irratti raawwataa jiraachuus eeram ibsichi. Humnootiin mootummaadhaan tarkaanfii humna qilleensaa fi lafaa fudhataati jiran lubbuu lammiilee nagaa akka badu
manaaf qabeenya uummataa akka barbadaa'u kanaafis sababa kanaaf qe'ee fi qabeenya isaanii dhiisanii akka baqataa jiran odeeffannoon naannicharraa dhufaa jiraachuu ni addeessa jedha ibsi KFO'dha. Kana malees ibsichi kaaba biyyattii keessattuu naannoo Amaaraa iddoo garaagaraatti lolicha hordofee hidhannoo fi ijaaramni qaamolee seera maleeyyii olaanaan uumamuu isaatiin rakkoo nageenyaa hamaa naannichaa fi uummata ollaatiif uumamaa dhufaa waan jiruuf mootummaan naannichaas tarkaanfii fudhachuu irratti dhibbummaa waan agarsiiseef mootummaan federaalaa hatattamaan fala seera qabeessa ta'e akka fudhatus ni gaafanna jedha ibsi KFO'dha. Gama biraatiin qaamolee mootummaadhaan gartummaadhaan garee amantaa kamuu waliin osoo hin dhaabbatiin mirga lammiilee eegsisuudhaan miidhaan yoo irra geessu ittisuu fi qaamolee miidhaa geessan hatattamaan qulqulleessuun seeratti dhiyeessuun dirqama isaanii irratti eegamu akka baanis gaafannas jedha. Hariiroo hordoftoota amantaalee garaagaraa waliin qabuun akkaataa heera mootummaa irratti ibsameen bilisummaa amantaa yaada mootummaa fi amantaa gargar ta'uu isaa haala kabajameen madaala eeganii akka deeman yaadachiisuu barbaannas jedheetti jira. Miidiyaaleen mootummaadhaan gartummaa garee tokko keessaa ba'anii miidhaawwan iddoo garaagaraatti uumamu gabaasaa haqa qabeessa hin taane irraa dibuu yookiin ammoo ol kaasanii gabaasuu irraa akka qusatanii fi madaallii sirrii eeganii akka gabaasanii fi hojiiwwan hawaasaa keessatti duudhaa nageenyaa fi wal kabajuu dagaagsanii akka hojjetan yaamichas ni dhiyeessinas jedheetti jira. Xumura irratti ammoo hooggantoonni amantaa yaadamaa bu'uura nageenyaa fi obbolummaa amantaa keessatti ibsame osoo laaffisen barsiisuudhaan hordoftoonni isaanii finxaaleeyyiif gurraa akka hin kenninee fi finxaalessummaa fi jibba amantaa irraa akka fagaatan taasisuun gahee mataa isaanii akka ba'an yaamicha ni dhiyeessina jedha Koongireesiin Federaala Oromoodhaan ibsa isaa gaafa eebila 23 baaseen. Dhaabbileen siviilii hawaasaa federaalaa naannoo Oromiyaatti lammiilee hongeedhaan miidhamaniif deeggarsa akaakuu birrii miliyoona 8.5 deeggarsa maallaqaa birrii miliyoona 7 taasisaniiti jiru. Deeggarsichi Daayiriktarri olaanaan dhaabbilee siviilii hawaasaa obbo Jimmaa Dilboo waajjira pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatti argamuudhaan pirezidaantii naannichaa obbo Shimallis Abdiisaatti laataniiti jiru. Deeggarsa taasifameef pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan galateeffataniiti jiru. Aadaa walgargaarsaa kan ta'ee fi sirna gadaa keessatti kan argamu sirna walgargaarsaa buusaa gonfatanii birrii biliyoona 4 ol deeggarsa sassaabuu danda'u obbo Shimallis yaadachiisaniiti jiru. Hongee uumamee waraana dandamachuuf akka naannootti piroojeektoonni gurguddoon hojjetamaa jiraachuus himaniiti jiru. kabajamtoota daawwattoota FIBF birraatti oduun zaakanaaf qindeeffanne kana gaammaa turan oduu wajjin sabboonta Ahmediin ture sagantaaleen FIBF'n itti fufuu gama kootiin